Hayyee ni dhageesse. Ati waraana seentaa? Hayyee. Ni seentame? Eh. Tamam cal jedhi dhaggeeffadhu isinuu deeqaa takka caaltu. Waraana seente Sa'iid akka naan jedhe jettuun. Kunoo dhaggeeffadhu. Yookaan maallaqa isaa harkarra guddaa sossobee irraa fudhadheetiin yookaan makiinaa guddoo ittiin qaalii itti bitadheetiin maqaa kiyyaan garagalcha. Booda akkasitti adda ba'a naaf inni. Waa barbaadee haa sababa agartee sababa biraa barbaadee akkasitti anaaf inni adda baana. Shaaxira birati. Fatiyaa moo garaa si dhiyaattu? Ishii ishee. Fatiyaa san miskeessa fakkaatti. Bismillaahi. YouTube irratti nama miskiina fakkaatti malee islaa lafatti agarte namni akka miskiina abadan duuta nama hin dhalanne. Nyaataa fi dhugaatii isiitu shakkaata nyaadde yoo summii itti naqxe hojee. Dhageette? Tuddi fakkaatti. Anama kana keessa dhageesseef akka isin wal loltaniif akka ati waa jettuuniif miti. Haaya takka naan jaarra. Aywa. Haaya kan akka lubbuuti kan inni si jaaladhu moo. Akka wal loltaniif akka waa isin jettaniif miti. Saayid waan aayinte kan amma waan jeeni waan gaafatin hin Tamam amma jiin. een gaafatu kaama. Eessa Haa jirti ammas? fattani. Isin jala jirti. Si galee? Way way way. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtu? Baga jiraatan caa guyyaa irraa maal qabanne isiniif dhufne waan ajaa'iba qabanne dhufne. Innis maaliif kan jettan taate piraankii ajaa'ibaa akka boombii dhoosu kana piraankichillee kan akkamii kan jettan taate kifaayaan bira hayaat dhuftee jala jirti mana isaanii jechuudha. Jala jirti hayaat irratti piraankii akka nama diraamaa maru kifaayaa fi hayaat illee ol baaset haasee haasofsiisa. Akka waan isiin bahariin yookaan fatiyaa hin jaalanne Bahar illee hin jaalanne akka waan iccitii jaraa osoo isiin haasoftu ana istuudiyoo kee keessa taa'ee viidiyoo edit godhu jiru sagalee jaraa dhagee sagalee jaraa moobaayilii waraabee godhe sagalee waraabaa jechuudha. Akkas godhee ka'eetiin immoo sagalee san kalaas isin diraamaa xumurtanii deemaa jedheenit yeroo Fatiyaaf Bahar dhufan yoo bakka takka naa dhufan bakka takkatti yoo bakka takkatti dhufan kophaa kophaa dhufan kophaa kophaa irra dalagee jechuudha. Eegasii irra dalagee piraankii kana sagalee san dhageesseetiin akkamitti hayat waan akkana isin irra yaaddee akkana jetti of eeggadhaan isin waan miskiin taatanii isin yaaddeeti maali jeetiin irratti piraankicha dalagaa jechuudha. Eegasii immoo eega jarra dalageen booda immoo jaraan na gargaaraa jedhee ni ka'eet maal godhaa? Jaraan na gargaaraa jedhee ka'eetiin maal godhaa? Hayaat irratti dalina. Hayaat jedhaatiin nama baalagee akkanaati akkana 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 akkamitti waan akkanaa haasofta maaliif akkana jette jedheetiin irratti dalaga jechuudha akkuma Aminaa fi Abdata irratti dalage sanitti jechuudha. Aminaa fi Abdata irrattis piraankii dalagee kan dheengadduma dalagee guyyama sadii moo afurii viidiyoon gadi hin dhiifamne sunillee isa eega gadhiisee xumureen booda kanas suuta isiniif gadhiise jechuudha. Hanga dhumaatti nu wajjin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Okkee hordoftoota daawwattoota kiyya kaameeraa dhoysee jira asiin. Kan argan jechuudha isaan kana niyyatanii. Ana kona diraamaa irraa maru kana qopheessee jira kunoo diraamaa kana irraa maru iccitii hayatii fatee irraa ni guura ni jiran ejji jara jetti kifayaa fi hayatiin diraamaa jiran ol ba'aa jedhanii jira amma dhufaa jiranii dhufanii sagalee akkasitti booda immoo fatiyaa fi bahar illee hin dhufnaan jaa jiran irra yeroo dhufan jara lachuuyyuu irra dalagaa jechuudha deebisee haati irra daleessa hanga dhufan wajjin tura. Dhuftanii? Kota. Maal turtan? Jirra kuma. Tamam. Eh. Diraamaa daqiiqaa sadii si galee yaadni gaafadhuudha. Taan immoo achitti hoteela keessa marra. Tole. Booda Fatiyaa fi Yaatiin dhufnaan jedhe beektan? Fatiyaa fi Baha. Fatiyaa fi Bahanii dhufnaan jedhani? Ewa. Osoo jarri dhufin diraamaa tana jalaa finna tole. Amma dalagu amma dalaguuf moo? Amma dalaguuf moo? Diraamaa waan daqiiqa lama qofa daqiiqa lama guutu. Wallahi. Kaan immoo guyyaa biraa guyyaa jumaa amma qofaan si qabee diraamaa sillee. Ah, Guyyaa jumaa akkanatti hadiiqa keessa marra tole. tole hayyee. Duba yaa natti nimna haali. Siima adi iskiriptii akka isin Wanti ganaa affasaa isin jechuudha isinitti himeet ammoo isinitti himaa an editingii sirreessu waa hunda Amma nuti himtaa? amma isinitti hime. Way yaa jajjabaadha. La an jajjabaadha. Yalla sirraas ta'a akkana wanta jedhee Akkanuma. aywa kifayaan as jirti shaanxaa qabattee dhufta. Tole. Ana? Mm. Ayyee. Ni dhufta deemsa kan keessan. Habiibti assalaamu alaikum. Jettee miti. Uff. Ah, jettee jettee. Ni dadhabisiis ta'a jetta. Eessa oolee eessa dhaqee akkasitti immoo sagaleen kiyya kun na jijjiirame qufaan na qabde uff. Amma ni jaa. Ajaa kophee ganda dhaqee tokko soo agarte jette xarraa gette tole. Ajaa maali? Ajaa kophee ganda dhaqee tokko soo agarte Ah. kopheen isaanii shurukkaa isa shurukkaa sitta. Harkaan natti goote. Ha? Akka ijoollee warra boolee. Tole. Dhufta shaanxaa kee qabattee warra dura. Assalaamu alaikum habibti as jirta. Deemsa keessanii tole. Shaantaa kee osoo lafa kaa'in. Sagalee fagoo barraa. Jetteetti. Dadhabesee taa'aadha. Akkasitti achi teetta. Tamaam. Yeroo action sin jedhu ni eegalta jechuudha. Bismillah. Kulaan barumsaa asuma irraa hin jalqabu. Asuma achi seenta. Isin biratti sirraa fuudha. Action. Habibti akkami? Uff. Arran hin dadhabin hin dadhabin hin dadhabin. Lees maal Aywa. taate? Akkasumaami? Hin dadhabesee ta'a. Jedhe harkaatu godhe. Action. Ni dadhabe seetaa dadhabbii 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 ta ajaa'ibaa ta'an dadhabee jira. Aywa. Maal taate obboleettii ansi haa dadhabu. Itti aanati. Action. Maal taate maaltuutu si dadhabsiise an haa dadhabu habibtiiti. Oo habibatiti. Maaliif ati jala dadhabde? Kaan obboleettiin tee dadhabe sin ga'u jettaan. Action. Yaa habibti ati maal ijaa dadhabda anuu si jala dadhabe anuu siif hin ga'u. Kaan obboleettiin tee dadhabe sin ga'u. Kaan obboleettiin tee. Kaan obboleettiin tee dadhabe sin ga'u. Maaliif nama lamaan dadhabna ree? Action. Kaan obboleettiin tee si dadhabde maaliif siif. Taan obboleettiin tee dadhabe hin ga'u jettaan. Bas alatti buqabdoo baat. Sitti na kaa'e. Taan obboleettiin tee dadhabe hin ga'u. Action. Kaan obboleettiin tee si dadhabe. Eewa. Action. Lafa Taani obboleettiin tee si dadhabde siif hin ga'u maaliif nam lamaan dadhabna? Sagaleen tee immoo maali? Akkuma anaa qufaan si qabe moo? Action. Sagalee tee maal taate akkuma anaa qufaasa qabeetis. Qufaa qofa kun qufaa hin jedhamu. Ajaa kophee ganda sanii. Figette tamam. 3 2 1. Action. Ufuuy. Way qufaa way qufaa xiqqaa seetaa kun. Bismillah ganduma tokko dhaqee gandumsa ganda saniitu qufaa kana qabse na ajaa isaanii. Ajaa kophee ganda sanii. Action. Ajaa kophee ganda sanii warra asii himuun qabu sin jee bare. Ciccaalaa si dadhufte. Ciccaalaa si dadhufte kophee. Ajaa jette. Ajaa kophee jette. Yaa jechuuf. Yalla tamam. 3 2 1. Action. Ajaa jette. Ajaa moo ajaa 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 kophee moo? Isa malee maaliin jibba? Sin jedha tole. Action. Isa malee maaliin jibba? Ay obboleettii anumatti baate. Anis sanuma jibba. 3 2 1. Action. Way ati anuma baate ani hoo sanumaan jibba jettee bismillah. Ganda eenyu dhayxe hoo yoo feetu mee amma kan sanirra dhiisi gara dhimma na muddeessii dhufe sitti hima. 3 2 1. Action. Ganda kami kun akkana ajaa. Ishii amma ganda kana dhiisi ganda ganda keessa nu baas amma dhimmaan sii dhufe keessa haa dabarromme. Baal. Dhimma na muddeessii fide siif hima mee na dhaggeeffadhu jettaan. Action. Dhimma na muddee na fide sii himame amma na dhiisi. Baal. Akkana kan ture. Waan jettu moo? Aywa. Waan jecha. Bahar kana akkuma si hime ni beektami. Tole. Argaa isa bahar akkuma si hime ni beektami. An argaa isaan fedhu. Action. Maal diraamaan bahara baay'ee? Aywa. Bahara bahara kana. Waa'ee bahar waa'ee Fatihaa illee keessa jira diraamaa keessa. Action. Maal jaa bahar kana akka. Bahar kana akkuma si hime na beektami re. An argaa isaan fedhu. Action. Bahar kana ni beektami ati. Bahar kana akka haasa'uu hin danda'u. Leesh. Akkuma siif hime sanii waan jaalladhu na seeta an obboleettiin tante. Action. Akkuma si hime sanii akkaan isa jaalladhu na seetaan. An obboleettiin tante. Ani obboleettiin tante. Ni beeka obboleettii bara ati shaatira. 3 2 1. Action. Dhibbe khabar obboleettii yaa shaaxira. Ati duruyyuu sitti bareedee osoo hin ta'in waan jaallatteef beekee jira jettaan. Action. Ati duruyyuu waan jaallatteef beekeetii jira. Sitti bareedee akka hin taane nin beeka jedhi. 3 2 1. Action. Sitti bareedee miti dhibbe khabar. Akkamitti? Sirriidha. Maal na bareeda? Kana bareeda? Amma laquma isaatti jala deema malee argaa isaanii fedhu. Ani diraamaadha. Diraamaadha. Maqaa isaan dalagu jirra bara fakkii. Amma rakkoo qaba diraamaadha. Jarri sun dhufanii diraamaa keessa jara Fatihaa fi Bahar illee ganaa maraara. Wallaahi. Wallaahi yalla. Action. Maaliif jaamma maal akka deebisaa? Ani kun maal bareeda? Is bareedumsa maal qaba fokkataadha. Mallaqa isaattu bareeda malee jetta. Action. Kun maal bareeda? Yaaboo kun eessaayi bareedaa siin jee kun maallaqa isaatiin bareeda malee. Duruu waan isin jaaladhu na seetaan isin jaaladhu. Mallaqumaaf jala deema. Action. Duruu akkaan isa jaaladhu na seetaan yana isin jaaladhu maallaqa isaatiin jaaladhe malee. Sirraa fakkaata. Ani sanuu ani bareeduun tuni jaarsa dhabana seetaan. Jaarsa namaatti kee heerumuuf. Action. Hee Sa'iid yaa Sa'iid. Diraamaadhaa illaa. Action. Kun kana. Action. Hayyee. Ani ani bareeduun tun dhiira dhaba seetaa dhiira meeqa na jala deema. Action. Ani bareeduun tun dhiira dhiira dhabee na seetaani dhiira meeqaan jala deema gabaabaa fi dheeraa bareedaa fi keessa qaruuraa hundaa jala deema kana kana eessarraa hin jaalladha jetteeti. Obboleettii tiyya sobiniti. Dhugaan hin jaalattu? Action. Obboleettii tiyya sobini. Jaalattu? Maal irraa jaalatan si? Bahar moo? Hin jaaladhu. Sadii lama takka. Action. Maalirraa jaalatan sun bahar moo? Bismillah ani bahar hin jaaladhu ani. Mallaqumaaf haguma xiqqoo warraa fayyadamuuf jala deema. Action. Sa'iid hin jaaladhu. Adii eewa. Illa action. Yaa Mallaqumaaf haguma xiqqoo warraa hin nyaadhuuf jala deema. Action. Ani kana eessarraa jaaladhu jetteeti ani maallaqa isaa irraa nyaachuu fi xiqqoo xiqqoo irraa nyaachuu fi ni jala deemu jira mila eessarraa hin jaaladhu eessaan. Ammaaf akka nama mallaqa isaatti na jabini jala deddeemetti booda waan guddoo wayii bichisiifadhee adda baanetta. Amma maali? Ammaaf waan xiqqoo irraa nyaadheet akkana birrii isaatti na jabne ta'eet booda malaan malaan waan guddaa wayii irraa bitachiifadhee adda baanetta. Yaa Sa'iid booda yoo namni waan kana na arrabsee haasa. Nam tokko silaalu diraamaa ta'uu beekan. Wallahi booda maallaqa isaa Diraamaa ta'uu ni beekani. Diraamaa gubbaarratti daayireektarri Sa'iid Bayaan, qopheessaan Sa'iid Bayaan, barreessaan Sa'iid Bayaan, kaameeraan editingii Sa'iid Bayaan maas naqe. Waa hayaatti jirani. Booda bar maqaa isaatii dhufe bara amma. Omaan ta'u kaa isallee gara keessa ragaa. Ella isallee keessa ragaa. Action ella. Action daf. Ammaaf akkana mallaqa isaa hin feene ta'eet booda waan guddaa irraa baaseet adda baana. Action. Aylaan ammaaf agartee waan xiqqoo qofa irraa bitadheetiin akka nama maallaqa isaatiin haajamne ta'eetiin booda immoo waan guddoo irraa bitadheetiin adda baasa wajjin. Waan guddoo jettu maal jechuu fayyada? Action. Waan guddoo jettu waan guddoo maaliiti? Yookaan mallaqa baay'ee wayii irraa fuudha yookaan makiina maqaa kee fa'aan bilchiisaniitiin sababaa fidadhee wal lollaa jetta. Action. Yookaan maallaqa waan inni qabu irra guddaa fudhadheetiin sossobee yookaan yaa Sa'iid naaf hin taane biraa. Yaa Allah jarru barkanaa jira kana keessa jiran. Hin taane gara kuma tokko natti jira wallahi. Garaan akka tokko na ta'e. Garaan kee Wayii sodaate. maal sodaate? Yaa nama kun bara kun bara kana fakkaata. Barnu sadii jira asuma sadii dalagaa malee dhugaa dubbatu jirtaati. Kenya inni amma yoo amma hayyee inni yoo diraamaa jennetti. Yaa aki diraamaa jalaan balleessin illa action. Yaa Sa'iid. Illa action. Maal qopheessaati baharii fi kanarratti? Aadi maqaa barbaanne irraa jirra jara keessa jira sanii jira. Bahar jennee bara guduraa dura. Eewa jaarii fi baharii fi fatelee keessa jira diraamaa keessa. Yalla action. Action hin jennaan. Booda mallaqa guddaa irraa fudhatiin adda baanetta. Fatelleen immoo yalla action san jedhe. Walaksitti maallaqa guddaa irraa fudhatiin yookaan makiinaa jeesaree wal. Hin jette. Jenna. Amarratti hin jiran. Makiinaa maqaa kiyyan bilchifadhe. Action. Yookaan maallaqa isaa harkarra guddaa sossobee irraa fudhadheetiin yookaan makiinaa guddoo ittiin qaalii bitadheetiin maqaa kiyyaan garagalcha. Walaksitti adda baanaaf inni. Waa sabeeffadhe wal lollaa. Action. Waa barbaadee haa sababa agartee sababa biraa barbaadee sitti anaaf inni adda baana. Shaaxira biratti. Sadii lama takka. Action. Shaaxira biratti. Yaa booyaa Sa'iid. Fatihaan hoo garas nyaattu jedhin. Action. Fatihaan hoo garaa si dhiyaattu? Fatihaa kana moo tish yoo argitu YouTube irratti nama miskiina of fakkeessitu malee keessa na ciqqite bara jetta. Adii qaamaan akkana akka YouTube irratti argitu kan seetaatiin wajjin ooltu anaaf si wajjin oola. Cinqaan akka itti barne. Sa'iid wallahi Yaa. La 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 wallahi Fatiyaan hin jaalladhaan inni kabaja hayi. Akka jaalattu namoonni beekan. Duba waa. Addunyaa guutuu si beeka akka jaalattan. Saati maal diraamaa isaa irraa qopheessanaani. Wallahi intoo wanti kana. Maal rakkoo qaba? Fakkeenyaaf yoo diraamaa kana lakkisa namni maal naan jaa. Waa takka jaa kun diraamaa dha Akka jedhani. haaratu bar. Diraamaa qoy diraamaa jaarsi jaartii nama hojii ciisee maali maali dalagaa jiru nu. Safar ciisee bar. Kanaas kunoo maali afaan Nama inni. nama arrabsu jira Ka bar. ciisetu jaartii ebalu jaartii ebalu hojii ciiste ebalu akka jennutti diraamaa dalaguu jirra illa action. Ka san caalu dalaguu jirraati. Amma Fatiyaan tuqa jechuudha. Aaye ganaa anaatu godhan mush Fatihaa anallee ganaa anaatu italee yalla Fatiyaan tuqa. yalla Fatihaa laadi yalla. Fatiyaan laa. Ayyaa Fatihaa yoo laaltu miskiina si fakkaatti. Miidiyaa irratti akka miskiinaaf goggooti malee badduun akka isin jirtu. Action. Ishiishee. Fatiyaa san miskiina si fakkaatti? Bismillaahi. YouTube irratti nama miskiina fakkaatti malee silaa lafatti agarte namni akka miskiina abada nama hin dhalanne. Uummanni guutuun YouTube irra isii jaalata komantii jalatti dhala maal akka Fatiyaa jedhan. Ee amma dhugumaan jaalata. Tamam hin beeka bar namni dhugaan akka jedhan ni beeka. Tamam ati diraamaa dha kaadidha. Uummanni guutuun Fatiyaan miskiina. Dhalaan akka Fatiyaan waa baay'ee jedhanii faarsan. Osoo qaaman isii beekan badduu ta'uu isii jettu. Action. Ayyaa. Dadhab gaa'ela. Bara wanti kun pause godhu direct waan nu walii waan jiru editing na jira illa waraabuu jira guutuma. Dubaati koomanti si fiddee isii fiddee bakka. Action diraamaa irraa maas ciqqeeti diraamaadha kun. Osoo seef jaa dalagaa jiranii. Jella action. Maaliif jaamma irraan faddeeni? Fatiyaa tana miskiina seeta akka miidiyaa irratti argituu miti. Kan namni guutuun akkas jedhuun YouTube irratti miskiina of fakkeessitti malee badduun akkas hin jiru. Action. Fatiyaa tana miskiina seetaati. Namni koomantii si jalatti ilaala akkanatti ilaala. Yaa bareedduu yaa maarree yaa miskee jaanii barreessanii malee silaa agarte. Namni akkasii badduun nama hin uumamu jiru. Inaaffaan isii immoo najjeesuu ka'e. Inaaffaan isii najjeesuu ka'e. Action. Anaatu inaaffaa jechuudha. Isiin. Yalla. Inaaffaa isii Inaaffaan isii ufumaa itti nageessitee kaateet inaaffaan isii najjeesuu ka'e. Action. Ayyaa hayaat diraama. Ayyaa waa meeqa itti Ati yalla. baraachitee Ayyaa barsee. hayaat yalla action. Tani yalla deeqa dheeraa taasisti yalla. Geegaa guddaa taasisin darba. Yalla action. Laal hinaaffaa isiitu tumalee isii waan irraa sii hin qabu ani. Ufumaa bira nageessitee jaarsiitiif na filattee booda gara gagamma hinaaffaa isiitu na ajjeesuuf deemtii bar na ajjeesuuf deemtii isiin jedhu. An nyaataa dhugaatii isiin akka kennitu yoo amma sodaatan nyaadha. Way summii qaba jedhee. Action. Action illa illa. Action. Irraan waan jibbite booda jiru laallee. Yaa Rabbi usattari yaa isii Yalla, action. laakiin waan tokko dhagaa sitti raama su'a. Tamam waa takka waa takka. Ay naaf ta'a diraamaan. Ayyaa hayata timu Wanti waan. naaf ta'a. Yalla action illa haya. Action. Ati waa hunda barsiif godhu. Ayyaa haya meettoo dheerata viidiyoon illa action. Meettoo meettoo eewwa. Yalla deemu illa action. Maaliif jaa? Nyaata dhugaatii isiin akka kennitu Xiqqoo hojjetuuf malee argaa jiraan fedhu amma adda baana. Action. Ani jarana harka isaaniitu hin danda'u. Amma kaa xiqqoo ishee deddeebi'e malee booddee barraa akkasuma. Booddee dhiiseetiin biraa kutaa. Action. Booddee dhiiseetiin biraa deemuu deema malee hedduu tokko wajjin turan. Wanti argannaan na argatan. Action. Wanti harkannaan Na argatan. wanti harkannaan nan harkan ijaataan nan harkan. Akkasitti xumurtan. Kalas daa'imni tiin bootti deemi. Tanumaa faarta. Yeroo jara dhufani isii waama deemi kalas kifaya wajjin gabuu jalatti. Si galee? Yeroo Ani gasa jechuudha. yeroo bahaarii fi Amma baari fatiyaa mushkila yoo diraamaa harkan daamaa ni jaal laakiin jarri maan naan jaa wallahi kooman jala akka haaltu kooman Yaa jalatti fi namni waa kan takka hinaafee sin fi kasukkarritti ka'ee fi bakti itti haaltu hundi achuma jala jiranii. waa takka sin Arraba jedhan. bakka mutuqnu godhanii Na sin dhagaye jeen. waa takka sin jedhan. Yeroo bahaarii fatiyaan dhufan si waama kalas deemiti. Jara wajjin maragneeti diraama kenna itti xumurra tamam. Achitti yeroo jara dhufan deeqaa tikiti qofa naa seenta. Tole kifaya bira eegi. Kifaya bira eegi. Aku wallahi ni nak obsesi biar kan tu ada kamu tuh nongkrong ya, nam jadi nih. Namni tokko isin arrabu diraamaa seerii qopheessan seerii barreessan Seedi maal amma bar kun amma koomentii isaa jala koomentii Yaa isaa yaa jala sodaatii yaa jaalatamtuu isii. Diraamaa kana caalaa baruu baddaa hojii dalagaan ture maal. Sodaatii jaartii hojii ciisee maali maali jedhamu kan namni hunda as keessa jiru. Sabaraa jira bara amma bar fatiyaa bara amma maqaa isiitiin hin bargamu. Diraamaa kunis diraamaadha adiidha. Adii kana meeqa maqaa kiyyaa waan barbaade dalagee bayti. An zayitee itti dalagee deema. Sayi sayi fakkaata daree kan laattu kan. Yes. Dirqiitti irraa bara osoo isin dirqiitti irraa bara osoo isin qeenyistu amma immoo booda Fatihaa fi Bahariin dhufanaan jedhanii jiranii yeroo jara dhufanitti Fatihaa irratti illee yoo namni mijjaa'e yoo wajjin bakka takka dhufan bakka takka dhageessa. Yoo kophaa kophaa dhufan tasa kophaa kophaa dhufuu danda'anii Bahar gara bira jira Fatihaan gara bira jirti na biraa wajjin dhufti Bahar illee na biraa wajjin dhufa akkasitti irratti dalagaa jechuudha. Hanga dhumaa nu wajjin tura yeroo Fatihaan dhuftu yoo kophaa argannaan kophaa lama lama argannaan lama lama jechirra lachirra turan dalagaa hanga dhumaa nu wajjin tura sagalee kana mummureetiin daddafee hanga isanii qopheeffadhe yoo guddate walakkaa yookaan sa'a takka booda jechuudha waliin dachaana. Kifayaan Fatiyaan Hayaat buutee jirti jechuudha. Kifayaa bira jalatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baabaa. Okay, hordoftoota kenna. Dhuftee jirti. Fatiyaan dhuftee jirti. Daraja irratti ba'uu jirti. Maskootiin ilaalee eeguu jira. Qaatis immoo irma darbuuf jira eegaa jira. Hanga waan wajjin tura. Asii yoo ta'e achi yoo ta'e kaameraan arguu dandeetta. Asii maal ta'e asiin ta'a. Assalaamu Waalaikum salaam warahmatullahi. alaikum. Nagaa. Fayyaa. Jirta? Kophaa jirta sa? Jarri hoo? Ammuma wanni hin jiran. Seen baaroo. Wayi achi jira konnaan jee amma kophaa Taa'e dhufee. taa'e baaroo. Hin dhufne? Achi jira naan jedhe isa biraan jira naan jee. Wajjin wajjin baane mana? Wajjin baane ani kana biraan naan as dhufe. Achi jira konnaan jee taasii qabdee dhufe akka. Haa ta'u haa namuu asiin jiraan quba qabaan. As jirti ati. Ammoo gabbuuti. Haa kifaa bira jirti. Maal hayaati itti gaafatte sana badduu yaa akhi. Eeyyu. Haa ta'u wanni noo hayaati. Ati tun miskiina. Ati miskiina. Hayaati badduu. Wallaahi miskiina ati. Miskiina akka keetii magaalaa kana keessa Laa jiru. hayaatis miskiinaa bar. Badduu maal maal balleessite? Miskiina akka keetii hayaati miskiina ittaani. Siyaarsite? Na aarsuu qofa. Maal? Waa'ee kan kee badaa soofti. Ani immoo nama waa'ee kee badaa soof fedha. Hayaat moo? Sii nama gaarii akka dhalaa meeqa nu barsiisu jiru. Hayaati waa kiyyaasaa? Ee waan kee Sayid badaa. gaara maal maas? Nan amantuuni. An garuu ati waadaan aseentaa hin aartu. Tole. Jechuun ani hayaat akka ofii kiyyatti si amana akkasitti beeka sanis ni beekta. Hayaat waan malee Tamaam asabiisa. Ati nama gaarii dhame. Ati miskiina. Waamee gooteefii jirti asiif. Isii yaaddeefi. Si galee? Namni akka itti zabana kan argamu. Namni tokko tokko malee. Sii akkas isii yaadu isii waan badaa sii yaaddi. Amma isii fi kifayaan as turan jedhu. Hojii? Isii fi kifayaan as keessa turan. Ayyee. Amma kitaba keessa gara quba nan qaba mana hin jiru na beekan. Si galee? Ayyee. Istuudiyoo keessa taa'eetiin laaptooppii dabareetiin cal jedheetiin sammuu hawaa dalagu jira. Ayyee. Sa'idiin jiru dhaqee waa haasayan dhagayeet isaan akkanatti taa'anii asoo jiran moobaayilii kiyya asin as darbe qaawwa jalaan. Waa'ee eenyu haasa'an? Balbala jala suuta sagalee irra kaa'ee as darbe. Waa'ee eenyu haasa'an? Sagalee waa'ee kan kaase. Kiyya moo? Eh. Hayaat moo? Hayaatii fi kifayaa. Garuu si dhageessaa ati waadaan asee. Hayaat na hamatti? Waadaan asee taasisi dhageessaan. Silaa hama hama biraa taate rakkoo hin qabu yoo si hamattis. Kun immoo waan silaa ati of duraaf waan guddaa yaaddee wajjin umrii guutuu jiraanne yaaddu isiin diiguu jirti. Sayid ani kana naa Dhagaye maluuti. ana ammallee laali na dhagaye. Tamaam. Waa sii mudee akka obboleessaa si gorsuufi. Ayyee. Akka isiin ammallee wal lolteetiin ati nama akkanaa jettee loltee sagalee ani si dhageessu kana itti mul'isteetiin isiin dhageessitee akka isin wal loltanii miti kan fedhu. Ni dhageeffataa ni dhageeffataa akka nama dhagee ni cal jetta. Akkamitti jajja waan malee dhagee cal jaa? Waan badee akkasitti miti. Si galee waan si miidhuu yoo cal jette si Ani maddisiisu hayaat malee. waan an jetti As sammuu laali. kiyya keessa hin jiru. Na dhageeffama. Ati Ayyee. wanni si dhageessuuf atummaan qofti dhageettan haa ofirraa eeduufi haa qormaattuufi haa fattantuuf. Hayyee mee na dhageessi waan jettu Tole kana. telefoona kee bira maktaba deebisee. Way ajaa'iba. Waa siin jee kaani. Ajaa'ibuma. Waadaan aseen tagaru. Si bar Sayid ani. Waadaan Waa aseen. takka yoo na dhageessu na dhageessu dhiisi malee ani hayaatu akkana si jette jette waan hin jirres keessa ani sammuu kiyya keessa. Haa ati waadaan aseente. Waadaa maaliif? Ufeeda waan si miidhuurra. Isiin ni fattantaa si galee. Fattanii bar hayaati. Fattanaa meeqaan Sanii fattanii miti laale? ammas waan ati beekin hin dhaga'e. Isiif kifaaya illee edaa shirrii akka waliiti. Mee na dhageessi ayyee. Obboleettii si wajjin icciitii jarra haasan. Iccitii maal qabanii? Ati waadaan aseentaa tamam dhageeffattee ofii murteessita sagalee jira. Hayyee na dhageessi. Ati waadaan aseentaa Hayyee. ni seentame tamam callee itti dhageeffate isinuu deeqaa takka caaltu. Waadaan aseente Sa'iid akkanaan jedhe jechuun. Kono dhageeffatu. Yookaan maallaqa isaa harkarra guddaa sossobee irraa fudhadheetiin yookaan makiinaa guddoo ittiin qaalii itti bitadheetiin maqaa kiyyaan garagalcha. Booda sitti adda baanaaf inni. Waa barbaadee haa sababa agartee sababa biraa barbaadee sitti anaaf inni adda baana. Shaaxira biratti. Fatii amoo garaa si dhiyaattu. Ishii ishee. Fatiyaa san miskeessa fakkaatti. Bismillaahi. YouTube irratti nama miskiina fakkaatti malee islaa lafatti agarte namni akka miskiina abadan duuta nama hin dhalanne. Nyaataa fi dhugaatii isiitu shakkaata nyaadde yoo summii itti na hojee. Tuddu fakkaatti. Way way. Ana amma kana keessa dhageesseef akka isin wal loltaniif akka ati waa jettuniif miti. Hayaat akkanaan jaarra. Aywa. Hayaat ani akka lubbuuti kan inni si jaaladhu moo? Akka wal loltaniif akka waa isin jettaniif miti. Sayid waan aan ta'e amma waan jeeni waan gaafatin hin Tamam jiin. amma gaafatu kaama. Eessa Haa jedhamasi? fattani. Isin jala jirti. Si galee? Way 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 Ni way. fattantaa ni qormaattaa ofirraa Haati eegala. ara jecha kanaa booddee. Haati akkana sin jedhee. Hayyee. Si galee? Laakin isii lubbuu tanaa hin dabaaf. Isiin immoo har'a as deebitee obboleettoo jinaamachuu eegalte. Maal irraa balleessee haa? Akkana si amatti. Ana nama akkanaati. Ana qoonqoo isii summii godhee nyaachisa hayaat mee. Ati miskiina. Mee maal irraa goote maal irraa balleessite? Anumaa isii jaalatee jaarsa kiyyallee fuusee maa akkana naan jette haa? Dhageettiin ree. Way ilma namaa kanamoo yaa rabbii waan namni akkuma kiyya na fakkaata gaan hin beeku ani akka kiyyatti nan si Ati amma fattani si galee mee isiin akka summii na nyaachistii sodaatti. Ati amma fattanuu qabda. Baga Ormaati. naan jette yaa tarra wallaahi gaarummaa kiyya kanaatu kana fide hayyee. Si galee namni yoo ofitti wantaa jedhan. Hayi gaarummaa kiyya tiis Said gaarummaa kiyya. Ani immoo hayaatee waa takka jaallisii dura niin du'a na fakkaata. Waan hin qabu niin dhabaaf hayaat. Du'uu hin qabdu. Namni Laa waan hin qabu niin dhabaaf wallaahi. maaliif? Jaarsumaa dhabeef himi waan hin qabu yoo lubbuuti ta'an jaan niin didaanatti fakkaatu. Ati maal? Isin immoo har'aan bakkee tana teessee obboleettoo hojii teessee na hamatti an nama badaa na gootee. Ati amma kan akka nama si dhageessanii fuula illee ittiin jijjiiranii ofirraa qormaatii of eeggadhu waan isin siif deemtu. Mee akkamitti akka naan jette yaa? Tamaam ofirraa qormaati ati. Of eeggadhu. Tole garuu waan badaa yaadin. Laani badaan hayaatarra hamtuu illee na gootu isaanii isii bakkuma san illee hin fuudhu akkuma na keessa jirtu san na keessa jirti laakin ani jecha kana illee naa qoddiitti jee yaadu haati. As teessee obboleetti fatiyaan summii nyaanchi awwazu beleesii miti ani ala kafee dhee'uu waan akka sanii sammuu kiyya keessa waan akkana san hin jiru woga. Kanaafuu dhiifama irraa ta'e waan kana si dhageessuun ati kalaas gaafatin. Yalla Said baarri dawwaleetiin Maaliif? ani ni deema Said. Eessa deemta? Ni deema Laala. Hin dubbisnaan jenne naaru jenne. Aaraa fi miti Naaru itti waraana senne. Kalas ni deema irraa disseet. Maaliif deemta? Guyyaa bira dalagne inshaalla. Na diraama dalagne jiru hayi. Baara dhufu jiraama. Mataa kanaan na dhukkubu jira amma ni deema manatti suwwan irraanfadhe ni gala guyyaa biraan dalaga. Amma waa irraanfadhe amma dhufteeti mana. Yaa Said na dhiisi kalas ni Inni gala. aarte dhiisi. Karaa Na dhiisi yaa gubbatti. Said kalas ni Osoo waa gala. taate Guyyaa biraa dalagne guyyaa Laara biraa maal dalagne. siyaasati waa baara akkas jedhe yaa Yaa ni gala dhiisi. Ati si yaaddee fi deebii isin Guyyaa biraan dalagaa dhiisi. Laa batee batee. Duba ni deema re Said. Laa. Dalaguun danda'u akka itti jiru ni beekaa mira hedduu Laa. wanti jeetti jira ni Fatiha deema ta'e. Said. Said ni deema dhiisi. Diraama fi Guyyaa biraan deebi'a Said. Boorsa bichi sagantaa Dhimma ina. natti yaa Said. Fatiha dhaabadhu. Dhimma natti yaa guyyaa biraan deebi'a. Atuma karaa ijaarsa Ni deema. Oo boorsa. Oo boorsa Ni qabu. deema dhiisi. Kootu kootu kootu. Kootu kootu. Ni deema Said dhiisi. Kaameeraa asirraa kootu. Firaank sirra dalagaa. Said prank waan akkanaan dalagan dhiisi amma waan meeqa na hirtee prank naan jettaa. Kooku fatee kootu. Boorsa arga. Meeqa keessa yeroo deemti kalaas deemi. Yoo bal'aa guddaa. Said waan akkana prank taa'ame rabbi sodaadhu waan meeqa na haasofsiistee prank naan jettaa. Prank. Haa sagalee keessaa dhufe. Diraama jireenya jedhee. Said waan naan isin dhageetti dhageetti hin jira. Dhagee dhagee. Viidiyoo guutuu kan irraa mummurame si dhageessisa tole. Si mul'isa. Jecha kana hunda sagalee haati ni dhagaa. Sagalee isii ta'e irraa mummure malee ka ani ibsi yeroo isiin hin ta'u hin jedhu itti wal morminu ni jira. Viidiyoo Yusuf irra laata kaasan. Akkasii gadhiise itti bira. Yaa Said diraamaa jettee na yaamtee prankii rosee nara prank na godhan kun maalire. Sanuu ani waan hedduu leelee kanarra prank na irraa dalagaa. Akkasii waa hundaafuu. Wallahi zanni na balleessite Said. Ati Wallahi bakkee meeqaan dhageettu maashaallah maashaallah ati nama gaariidha. Waa takka hin lollee hin dubbanne. Akkuma waadaan aseen ta'e isii balleessee hin deemne hin galma itti malee. Laani amma niyuu jecha san dhagee waa hin dalagaa niyuu na keessa hin jirtu gaa. Haala akka naan jettee hin Waan dalagaa. hundaafuu laa dhiifama nurra ta'e amma ishee dhugaman ta'e malee itti marra goote. Ana akkas jedhi diraamaa iskiriptiin kana. Amma Osoo diraamaa isiin kana sagalee akkana kuseet. guutuun ilaalta viidiyoo biratti ilaali yookaan si mul'isa booda. Amma waan gargaarsa daddafi osoo baariin dhufin. Tamaam tokko sagalee makaan isii kenna. Qabattee hayaatiin bira gabbuuta mana kitaa jirti. Si galee isii achi koos sitta jabaatti gabbaas taati. Tamaam. Sitta jabaatti gabbaas taati imaa kootu as dee'e maal godhaa deemna iyyuu. Dura obboleetti bira dubbachuu fedhu aga isaaniitti an kaameraa dho'isa. An kaameraa dho'isa jala baay'ee isii dhaqxee balaa buusitiin isirra Ati piraanki na godhe ani sa'aatiin piraanki godhe. Akkamitti waan akkanaa naan jetta nama akkana jettee isirra balaa buusti. Isiinuu ati naa dhokadhoom bahaa irratti illee dalaga kanuma kana. Tole Sumayyaa barumseera. akkasii warra tajaajiltoota kennaa piraankiin kenna kan kana fakkaata amma bahaa irrattis dalaga hayaat irratti illee dalaga jechuudha balaa buusna. Qiyaamaa buusna. Hanga dhumaan wajjin turaa isin jenna ilaaliin tole dhiifama naa gocha ture. Piraanki taate gaanii. Piraankiidha piraankiidha. Akkas irratti adda kenna piraankiin kenna kan kana fakkaata.